Kanaafuu mootummaa amma hadaraa itti kennine amaanaa itti kennine tana keessa akkuma kasabboonummaa numma kame jiru kagaraa wajjin numma kame jira waan jiru. Kanaafuu wanni godhuu qabnu suuta waraabessa keessaa baasaa leenca ol baasaa deemna. Kanumaafuu mootummaa caasaa gubbaa hamma gadii jiru kabaju qabdan. Warra isin miidhu warra isin hin jaalannes suuta wal mari'achaa manguddootti himaa lammatti illee dhaammachaa abiyyitti ol ergachaa yoo ammaate molutti illee as baasaa deemna. Waan tokkoon isinitti hima mootummaa diiguun hin barbaachisu. Ummanni Oromoo waa diiguu hin qabu. Mootummaa amma Oromoo ol baate tana diinni diiguu barbaada. Agartanii torban ta'e waan ta'e mootummaa tana tiifachuu qabdan. Furrillee yoo qabaate obboleeyyan keenya yoo jallattes nutu filatee achi kaayate. Yoo saffisallee deemuu baate nutu amaanaa itti kaayata. Nutu alangeen duubaa garafa malee alagaa tuquu itti dhiibna. Kanaafuu bulchiinsa gandarra kaasee hanga federaalatti jiru mootummaa wajjin mari'achaa sirreessina malee itti finciluudhaan diiguun hin barbaachisu. Qeerroo dhaga'i. Gaafa fincilaa dhugaan fincillee diina birbinyeessinee jirra. Yeroon fincilaa dabartee jirti. Yoo kan dhuftu taate immoo waliin mari'annee dhukka itti kaafna ammas hin godhami. Amma garuu yeroon ta fincilaa osoo hin taane ta mariiti. Yeroon ka injifannoo amma arganne kana lafa qabsiifne nagaya tasgabbii uumne gara sirna dimokiraasiitti deemne mootummaa bulchiinsa ummataa filatame gadi dhaabne sanbooda fuula keenya qaama qalbii keenya humna keenya waan qabnu hunda gara misoomatti naannessinu. Investara isiniif hin warra Baalee investara isin hatu osoo hin ta'in kasii wajjin dachii yaadee misoomsu. Biyya kana ni guddina. Dargaggoon keessan ka diinni asii dhiibee dachii jiituu kanarratti hagabsamee biyyaa bahe biyyatti beekumsa mallaqa qabatee ni deebi'a. Sun akka ta'uuf garuu ceehumsa kana tasgabbiidhaan nagayaan wal mari'achuudhaan walii obsuudhaan goola buudha qabna. Biyyi tuni akka jeeqamtu shayxanni guddaa fi xiqqaan irratti dalagu jira. Oromoon biyya bulchuu hin dandeessu. Oromoon saba biraa akkuma aangoo qabattee saba biraa buqqaafte. Oromoon ifii wal qoodde. Oromoon ofii wal nyaatte jedhanii iyyutti jiran. Torban dabre kana waan ta'aa jiru laala. Oromoon wal hin dandeessu jechuuf walii galtee obbo Lammaaf obbo Daawud jidduu jiru faallessanii walitti naquuf deeman. Daqiiqa 30 osoo hin ga'initti mariidhaan dhumate yeroo gabaabaa keessatti jaarmaaleen siyaasaa keenya hundi caayaa tokko talatti deebi'anii waan waliin mari'ataniif waan yoo fi sharriif diinni nutti hawu hojiitti hiikuu qabnu. Hojiitti hiikuu qabna. Kalee diina salphifneemi. Kalee qabsaa'uu hin danda'an hoggaa jennu qabsoomne itti agarsiifneemi. Kalee Oromoon hin bilisoome yoo jennu ufii bilisoomsinee Itoophiyaa bilisoomsinee miti. Kalee Oromoon nagaa hin beeku jennaan teenya nagaa buufne Itoophiyaa nagaa buufne gaanfa Afrikaatiin nagaa finne miti. Finne moo finne? Akkamiin finne? Tarsiimoodhaan masa qabne tokkummaadhaan qabsoofne wal dhaggeeffanne ammas wal dhaggeeffachuudhaan walii obsuudhaan mootummaa teenya tikfachuudhaan mormitoota keenya ciccibsuudhaan manguddoo teenya kabajuu fi ofirra bulfachuudhaan dubartoota keenya of cina hiriirsuudhaan humna qeerroo keenyatti fayyadamuudhaan Oromiyaa bilisoomte Itoophiyaa tokko taate ni dimokiraateessina nagaa ni buufna misooma itti goonee Oromoon eenyu akka ta'e ammas irra deddeebine mirkaneessina. Qeerroo xiyya isin jaaladhaa arras boorus injifannoon kan uummata Oromooti. Uffata galatooma